hunda dursee waaqni akka hunda dandeenyu taasisee asiin ga'uu isaatiin waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatu jedha. Haacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu jidduun jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbiin kee nu bira jira. Waliin jiraannas. Keessummoonni kabajamtoonni, abbootiin amantii, uummanni biyya keessaaf biyya alaa, hiriyoonni Acee biyya keessaaf biyya alaa, qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nutti agarsiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa, gooticha abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye artist Haacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Baga nagaan dhuftan. Acee koo akkuma atuu jette siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle gaariif ammeenya kee waliisaan wallaalee kan si dinqu awwaalama dhabduun ta'e kanan gaabbu kan na aarsu bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyen Acee koo bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e sis dhabee dhugaa keessa dhabe. Dhugaan kee waaqaa fi mucayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachiftees ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu keessa jira jette mitiire. Acee koo ati hin duune hin duutus kan du'e warra si ajjeeste jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf bulu. Acee koo seenaan bara baraan si yaadata. Aceen koo akkuma jedhe dhugaan kee dhugaadha. Mul'atee ifa jira. Haqa kee hinaalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuun hedduu namii turre dhiifama naan godhin waa tokko siin malle. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus haqni kee ifa jiraatus kan dhokate yoo ta'us gaafa Rabbi jedhe ba'uunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii uummata keetiiti. Acee koo ati hin duune hin duutus yaa gootummaa kee yaa kaayyoo kee waanuma ittiin si ibsuun qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta. Yaadaa fi qalbiin kee waliin jiraata. Gaaffii wabii, gaaffii milkii keessattuu kan giiftii deebii dhabullee ijaan si arguu baatanillee yaadaa fi qalbiin si waliin jiraatu. Acee koo anii fi ati waliin jiraannee ijoollee keenya guddifannee dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu lakki kiyyuu ati ijoollee guddistanaan jechaa turte. Edaa akka luutuun beekta ture maaf natti hin himne kuni gaafii kiyya. Acee nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri Acee koo ajjeesistan dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan ilma bubbula malee dhugaan ilma baha. Dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoon yeroo ammaa. Acee koo dandeettii fi obsa siif kenne anaafis ijoollee keefis uummataafis haa kennu. Osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoom si dhabna ture. Ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufu jedhanii nan gaafatan ture. Acee maallee
akkan maaliif si madaalu maaliif si ibsu ati anaaf ijoollummaa koo mana barumsaa koo beekaa koo jiruu koo waan hunda kooti namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'are gaafii deebii qabu. Ajeeko booda kee daadhiin haa guutu dhiiga fi dhiiga kee dhugaa fi dhiiga kee Rabbi haa baasu warreen si waliin wareegamanis booda isaanii daadhiin haa guutu. Akka imaanaatti kan uummata kootiif dabarsu namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaadanitti ooftan kana dhaabaa warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaatan of duuba deebi'aa of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala. Waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa dhugaadhaaf mormaa jiraachuuf jecha sammuu keessaniin gowwoomsinaa dhugaa ajee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbinaaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti akka lammiitti maqaa ajee hojii ajee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Galatooma.